irreechaa fi duudhaalee isaa ashama akkam nagaa jirtu ani yoobsan abbabeetii yoobsan arguu YouTube channel like share subscribe gochuu hin dagatiina. Irreechi duudhaalee aadaa moo amantiif amantaa kan jedhu hanga xumuraatti na waliin tura. Irreechaa fi duudhaalee isaa irreecha ilaalchisee ajandaawwan hedduun miidiyaawwan hawaasummaa irra ni deddeebi'u. Kunis karaa lamaan ilaaluun ni danda'ama. Inni tokkoffaan waan haaraa otoo hin beekiin Oromummaa irratti duulaa warra jiranii yoo ta'u, inni biraan ammoo warra ergama isaa fudhatanii galtee tokkichaaf olola oofaa jirani. Ajandaaleen akka kanaa haaraa ta'uu baatus irreechi yeroo dhiyaate qofaa sa'aatii eeggatee gad bu'uunsaa waanuma baratamaa ta'aa dhufeera. Hundaafuu irreechi amantaa moo aadaadha? Deebiisaa ni argattu. Haga xumuraatti na hordofa. Dhimma kana akkaataa adda addaatiin namoota ibsan argaas ilaalaas dhagaas turree jirra. Warri tokko irreechi caaculee aadaa keessaa akkaataa Oromoon ittiin waaqa ilaaluun wal qabsiisuun warra ibsan yeroo ta'u amantaatti ni geessu. Warri kun irreechi kan dhaabbata amantaa waaqeffannaati warra jedhanii murteessanidha. Warri kaan ammoo humna irreechi Oromoo walitti qabuu fi Oromummaa ol kaasuu keessatti qabu himaniitu irreechi aadaadha jedhu. Isaan kun irreechi aadaa Oromooti jedhanii warra amananidha. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e waan saayinsiin barteenis ragaa bahu tokko amantiin mataan isaayyuu aadaa ta'uu isaati. Kana jechuun aadaan amantaan oli jechuudha. Jarmiyoota amantaa hundumaa duuba aadaan yookiin saba biyya tokkoo ni jiraata. Kun waan wal nama falmisiisuu hin turre. Irreechis kan dhaabbata amantaan wal qabatu osoo hin taane kan amantiin wal qabatu ta'uu mala. Sababni isaa maqaan waaqaa waan keessa jiruuf. Irreechis gocha Oromoo duraa kan bara kushoota irraa eegalee jiru ta'uu qorattoonni ragaa ni bahu. Kana jechuun kan dhaabbata amantaadha osoo hin taane aadaadha jechuudha. Jilli isaa gocha ayyaanaa fi hafuura waaqaa ofitti araarsuu yookaan galateeffachuuf raawwatamu aadaa yookaan barsiifata hafuuraati akka jechuuti. Gochi akka kanaa immoo amantiidha malee amantaa miti. Adda addummaan amantaa fi amantii religion and faith namoota galeefiif kun yaada wal nama falmisiisuu hin ta'u. Oromoon amantii ganamaa ni qaba. Innis waaqatti amanuudha. Waaqa jechuun isaaf amantiidha malee amantaa miti. Sabni guddaan kun amantii kan qabuu fi waaqatti kan amanuudha malee amantaa yookiin religion yookiin dhaabbata amantaa torbanitti yeroo tokko yookiin waggaatti yeroo tokko dhaquu fi doktiriinii amantaa hordofu tokkicha qofaattiin qabaatu. Waggaa 30s garuu jarmiyaan amantaa yookiin religion amantiin Oromoo ganamaa bu'uura godhatee waaqeffannaa jedhamu uumameera. Kun ammoo waanuma barrii gaafatuu fi fideedha. Addunyaan amantii irraa gara amantaatti yookiin dhaabbata amantiif gibira kaffaluu fi wal argee waaqeffachuutti waan dhufeef hordoftoonni amantii abbaa Oromoo gara dhaabbata amantaa ofii kan doktiriinii mataasaa qabu qabaachuutti dhufan jechuudha. Kanaaf bara har'aa kanatti miseensi amantaa dhaabbata waaqeffannaa tokko Oromoo ta'uusaa qofaan Oromoota miseensa amantaa biroo waliin waan inni qooddatu keessaa tokko amantiidha. Sababni isaa amantiin Oromoo waaqa waan ta'eef Oromoon goolee arfanirraa amantaan adda adda ta'uu danda'us irri caalaan keenya garuu waaqatti kan amannuu fi amantii tokko qooddanna. Irreechi ammoo elementii yookiin caaculee Oromoon ittiin waaqa galateeffatudha malee waaqeffatu miti. Oromoon irreecha kan irreeffatuuf galatoo fi galatoon ammoo kan waaqaati malee kan waaqeffataa miti. Kana jechuun waaqa galateeffanna malee waaqeffataa galateeffanna miti jechuudha. Ilmi Oromoo hunduu waaqeffataan kiristaanni, musliimnii fi hordoftoonni amantaa kan biroo kamiyyuu irreecha akka aadaatti malee akka amantaatti ilaaluu dhabuunsaa
sirriidha. Warreen irreechi amantiidha jedhanis ta'e warri irreechi aadaa jedhanis rakkoo wal hubachuuti malee lachanuu sirriidha. Garuu warri irreechi kan amantaa dhaabbata waaqeffataati jedhan dogoggoroodha. Sababni isaa dhaabbanni amantaa waaqeffannaa jedhamu uumamuun isaa reef gannaa soddomayyuu waan hin guutnedha. Garuu amantiin yookiin feeyiz waaqa jedhamuun yeroo Oromoon jirurraa eegalee kan jirudha. Irreechi ammoo sirna galateeffannaa waaqaati. Waaqa kan galateeffatu ammoo kan waaqa beeku hunda. Waaqatti amanuunis aadaa Oromooti. Kun jiruuf jireenya Oromoo hundaa keessattuu waan mul'atuufidha. Namoonni dhuunfaa yookiin gareen dhaabbatni irreechi kan dhaabbata waaqeffattootaati jedhu bor ammoo sirni gadaa kan dhaabbata waaqeffattootaati jechuu hin oolu. Sababni isaa sirni gadaas akkuma irreechaati bu'aa jiruu fi jireenya uummata Oromoo waan ta'eef walumaa galatti irreechis amantiinis gadaa fi beekumsi uummata Oromoo hedduun aadaa Oromooti. Wanti haaraa amma dhufe dhaabbata amantaa waaqeffannaati malee amantii yookiin waaqa miti. Obboleessa koo yookiin obboleettiin irreechi haraama miti. Irreechi kan amantaas miti. Irreechi aadaa sirna galateeffannaa waaqa kan Oromooti. Yoo waaqatti amante waaqni galateeffamuu qaba jetta ta'ee akkuma abboota kee kaleessaa aadaa galateeffannaa isaaniitiin kottu galateeffadhu. Yoo ammoo lakkii ani akkasittiin galateeffadhu jette kottu irreechi aadaa ta'uusaa beekiitii sabaa kee goolee arfan Oromiyaarraa wal ga'uu waliin argi. Kun ijaarsa Oromummaa keessaa isa hangafaa. Oromummaa jechuun aadaa afaan eenyummaa Oromootiin sabboonuu jechuudha. Kun kan ta'u ammoo beekumsa abboota keenyaa akka bara waliin adeemuutti itti fufsiisuudha. Irreechi gosaa fi balbalarra ol darbee irreecha sabaa kan sabni Oromoo biyya hundarraa irratti walitti qabamu ta'ee kan ayyaaneffamu eegaleefis Oromummaa jabeessuu fi yaadametu qaamoleen gamaa fi gamanaa dhaabbatanii warri tokko irreecha kan amantaa ofii hordofanii gochuuf dhidhiitatan warri tokko ammoo irreechi kan Oromoo osoo hin taane kan warra abaluuti jechuun amantaa ofitti hirkatanii ofirraa dhiiban hedduun warra Oromummaa balaaleffatanii isaan kun Oromummaa gad deebisuuf rafanii warra hin bulledha. Waan hayyuun ibseefiif waan abbootiin amantaa gorsaniif waan uummatni kadhateef warra dhiisanis miti. Isaaniif irreechi utubaa Oromummaa ta'uun waan ifeef Oromummaa laaffisuuf irreecha laaffisuun barbaachisaa ta'uu waan beekaniif irreecha xiqqeessu irratti hojjetu. Warri kaan ammoo utuu hin hubatiin waliin hiriiru. Irreechi dhugumatti irree Oromooti. Irreechi bakka itti Oromummaan awwaalcha diigee ka'e irreechi dirree itti guddummaa fi qaroominni Oromootti mul'atudha. Irreecha akka Oromootti yaanneet irreeffanna. Irreecha hora Finfinnee fi Arsadee akkasumas irreechota malkaawwan godinaalee irraa jiran hundumaatti hirmaachuuf qophaa. Irreechi irree keenya irreechiif aadaan tokko. Irreechi amantaadha malee amantii miti. Mukaan waaqeffataas miti. Kan sabaaf sablammii uummatni Oromoo golee arfaniyyuu irratti hirmaatuu fi keessatti aadaa afaansaa fi duudhaasaa calaqqisiisuu fi bakka inni itti tokkummaadhaan irreesaa waaqasaa fi uumaa ganamaasaa itti galateeffatee bacaqii gannaa nu baastee bona birraa nu argisiis jedheetti galateeffatuu fi irreechi yeroo lama waggaa keessatti sirna Oromoon itti wal argu ta'uusaatiin aadaa fi amantii irraa kan caalu yookiin amantaa namoonni kiristaana, musliimaa fi waaqeffataa jedhanirra ol darbee kan mul'atuu fi kan itti sabni hundiyyuu keessatti of beeku ta'uutiin haa hubannu. Irreechaaf duudhaalee isaa amantiif amantaa galatoomaa. Yeah.